Akka nama Ameerikaa deemaa jirutti. Yaa. Waa harka koo miila koo fuudhee galuunu akka nama Ameerikaa deemeeti. Meeqaa du'ee gala, meeqaatu wheelchairiin galaa jira. Meeqaatu harka dhabee galaa jira. Meeqatu miila dhabee galaa jira. Wallaahi kana beekuun keetu waan takka. Yaa. Hinnaan kee ni bareeda garuu. Wallaahi laal. Ilaa asitti dibatte nama heerumuu deemu fakkaata haa lubbuu. በጣም ያምራል። Ah. Tap tap godhaa guys sadii keessa. Oromoo mee tap tap godhana shaqqalsiisaa mee shuqqulii kana. Wacinnatti baay'atee yaa Oromoo tiyyaa. Eh? Tap tap godhaa. Wacii maalitti si baay'ate? Waciin na baay'ata kamaa kee namni karaa deemu waciin itti baay'ata bar lubbuu. Wallaahi. Maal si haa godhu ree lubbuu? My heart dawwale. My heart dawwale. My husband kiyya naa bilbile. My husband, my wife naa bilbile. Booda godha. Haadee na jalaa dhowee guys akkam godha? Asirraa mureetin asirratti hidhadha. Callee tan akka malee jaalladha. Wayye my wife. Innaa koo ilaalu jirta? My wife, Wallahi bal. My husband jetteeti. Oh, my husband. ምን ነው ዝም አልከኝ? My wife jechuun bara my wife አላለችም። My wife ስልክ ዝም ትለኛለህ? አንተ ገዴ ገዴ ናት ወላሂ። My wife. የኔ መከታዬ፣ የኔ ሁሉ ነገር እንዴት ነህ? አምሮብኛል። እስቲ my husband ዳ my husband, my husband ና my husband maali ማኪናይ ምን እ My husband jetteeti my wife jettini. My husband አይዋ my wife እንጀሬ my wife, thank you, okay እሺ ወጣለሁ። ወላሂ አንተ ካልከኝ ወጥቼ ነው የምደውልልህ እኔ ፍቅር። Guys, tap tap godhamee ni moonaani. Aboo qaalicha level 40 kun maaluma deddeebi'aa oola mana kanatti. Makkush. Wayi. Jirtaa? Jira dhagaye amma ati guyyaa himuutitti. Har'a siif hin bilbila ishee booda. Ija si baane. Har'a sargiin tantee. Boru nama na affeere warra lafaa warra miidiyaa miti yaani nama gurguddaadha misaana gaabbazanii bakka. Nama hedduutti Jimmatti airportii Jimmaatti airportiin jenne airportii Finfinneetti nama hedduu si eegu jira ijoollee Jimmaa ijoollee Harargee bicha ijoolleen kutaa 11 si eegaa jiran akka dhageetti. በጣም አመሰግናለሁ። ኧረ Wallahi guys dhaggeeffadhu guyyaa deemtu TikTok irra nu barsiisiti. Wallahi na amani anaatu qeerroo sii qopheessa kasi simatu. Asii. Guys mee warri lakkoomsa tokko tokko warri Itoophiyaa warri na jaalatan jechuu yoo dhufe harri na simattan. Ni jirtanii mee lakkoomsa tokko barreessaa. Nan kaasee. Kukkuu mamaadha. Kukkuu nachuu. Jenna guys, sa'a 2 akkana booda ni dhufti jenna. Ummanni Oromoo ummata jaalalaati, ni beeytaa miti yaa Fatiyaa? Si galee? Si simatan, maal sin simanne yaa obboleettii tiyya, si simatanii. ደስ ይለኛል ወላሂ ስላን የሆነ ጭንቀቴ ወይቱ narraa deema silaan simatanii. San booda hunda isii wali qabdee jechuun yoo hedduu ta'an laash jetta jechuun, yoo hedduun ta'in nama 10 akkana ta'an immoo bayyaa'inatti illee taatu afeertituma adda deemti. Wallaahi affeera. Wallaahi foonis ni affeera haa. Family, gaafa naan dhufe na dhaggeeffadha. Namni 30 yoo dhuftanii naa simattan jechuun an ayinoon hin beekan, akka karaa cuftan gaafa naan dhufu akka karaa cuftanii hin beekan. Hunda keessaniifu horiin isin qarsiisa ammaakiin teessan. Wow. Finfinnee irratti Horii jechuun. takka takka moo? Ayi, takkumaan qala, ayi. Tokkoon qala, hundi foon jiraa fudhatee deema jechuu, achuma Finfinnee ispaaltii irratti dhiiga isaa akka qabnee akkasitti qeerroo Oromootii hojii jechuu. Taa'ichaa oolla jechuu, qeerroo fi qarree Oromootii hojii gaafan dhufe. Wow. Wallaahi biyya haa deemu qofa malee an biyyaan hin deemne hin jiru Fatiha. Kutaa Oromiyaa kutaa 11 irraa akkatti ilaal. Sharraja. Maallaqa guddaa qabadheetiin deemuu qaba garuu akkas godhuudhaaf, si galee. Of course. Business waan guddaa, maallaqa guddaa yoo qabanne Oromiyaa irra wanti jiru ni ulfaata. አዎ ወላሂ በጣም ነው የሚከብደው። Birrii yoon qabaanne እንትን jechuun garuu ani nama takkaaf sangaa takkaan qala, yoo namni baay'een na eege takka takkaan qalaaf. Takka takkaan qalaa. Nama tokkoof hoolaa tokko, nama tokkoof hoolaa tokko. Fayyaan qabu. iPhone naa fide kottu jaa tokko. Mee wallaahi ija iPhone siif fidee dhufaa? Anaan jedhaa jira moo ofiin jedhaa jira? Ana kana booda nama Itoophiyaa jiru dubbisuu dhaabeen jira. Namni biyya fayyaan qaba. Itoophiyaa nama jiru hin dubbisu. Annan laalina laala, ani waan takka hin qabu, keessa duwwaa dhufaa jira. Yoo obboleessi koo dhufe maybe isin gaabbazuu hin danda'a. Yoo Wii obboleessi koo Fatiyyee bakka wayisi kan ishii namaatu Finfinneetti asirraa fuudha. Maal? Silkii takka si kanna, silkuma takka. Waa osoo maal jettu anu silkii shan hin baadhee galaa jira. Yaadin yaadin habibti, nama hedduun naa qabee deemaaniiti. Yaadin atummaa mataa keetiin fayyaan gali bichaashi. ሀቢብቲ እንኳን አይደለም ስልክ አንቺ ሻንጣ takka guutuu irratti kan fuudheen galu. Silkii si kafalchiisan bar, waan guddaa si kafalchiisan airport irratti akkan dhageetti yaa. ወይኔ ምንድን amma silkii ሲጀመር waanan bituun sin qabu, silkii kiyya sadiin qaba, kanaan isa guddaadhaan kana na kafalchiisanidha yeroo geedha. Haarawa. Haaraa yaa, okay. Ani Silkii kana cufanii jiran cufan. Ganaa dooraa 600 kafalee barsiisamuu deema boru Ay kan. Kan koo kun Itoophiyaatti ni banama jedhan, dhugaadha miti? Neegaa asii baanaan nama dalagaa. Okay. Kanas rakkoon qabu, asii baanaan dalagnaan an rakkoo takka hin qabu. ወይ ያደትሴ እኔ ያ ረቢ ቅየ ምን አለበት እነዚህ የካይሮን ልጆች ባላወቅኩ ኖሮ። Maal taate? Atuun isin baruu dhiisee jiraadhe. Garaa si balleessinemi? Adada dhiyaataa deemuun kunoo garaan koo bur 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 na jedhaman. Yoom deemtaree? Maaltu si cinqe? Kee nyaataa jira? Qaallittiin nagaan qabdu erga silaati as jala deemtee yoom galtaree? Jinniin sitti haa galu. Uqaabii sitti haa galu. Konkaa. Dee? Maa arrabsitamee maa si gooti yaa Fatiyaa? Maal amma yoom galtaree, yoom kan sii nyaachuu jira, masruufa naa gochuu jirti. Maaltu isii cinqe? ምነው ታከክሽ በእኔ ኑሮ ላይ አከክሽ? የኔን ኑሮ እኔ ሳላከው። Fatiyaa, amma sirraan bareedu osoo Itoophiyaa deemtee akkana fudhate jireenya ammatarra ba'ee jira namni. Amma sirraan bareedu. Namni leenjisan si gargaaruu illee danda'an himan taate asumatti laqqaqaa. Laqqaqu. Yaadaanuu akkamittiin hin lakkaqne maagi namni hundi jireenya wadda deefatu. Eni family hin qabu, mataa kiyyan dadhabu. Oromoo na dhiisaa, chiggirii natti hin himina. Dalaguu yoo hin dhabe bunnaa beetti dalageen jiraadhu, maaliif hin kadhadhee jiraadha? Wallaahi laazim. Aboo intal maaluma haasofti tiyyaan. Si jechuu kun yoo dhabamee kadhachuurra bunnaa beetti hojjechuu wayya. Hin wayyu wallaahi. Dhugaa keetiidhaan ani Oromoo. Yaa Oromoo, wallaahi dhugaa keetiidha, nama kumaaf wayi hin ta'anii dhugaa keetii. Baalagee immoo si. Maakii, guyyaa takka amma maak makkush rakkadheetu siin jedheen naan ergitu. Maal si erga? Birriidha kaa. Ni beektaa, nama Itoophiyaa galaa jiru kana waadaan seentu yoo deemtee guyyuma sanatti rakkadheetti amma. Maakii, waan na hawwisiisaa jiru sitti himu lubbuu. Jaarsuma namaa na hawwisiisa. Jaarsa namaa gisee lama sadii naan jette ibsaa hawwite lubbuu. Wallaahi na dhibee bara, na dhibee gisee sadii naan jette bar live kanarratti yeneennaat ifa bahi, ifadhu, ifa bahi, no direct ibsaa si hawwisiise akkas jee dubbadhu re. Gisee meeqa naa jedhaan nama bultii qabu gisee afur naan jette irra deddeebitee. Dhugaa sammuun kee kun ati wallaahi maakii umrii kee caalaa sammuu keetu በጣም ትልቅ ነው sammuun kee, wallaahi nama hubata. Guyyaa haa gisee sadii na gaafatte guys, dhugaa miti. Gisee arras dheengaddas gisee na gaafatu jalaan callis, dheengadda taanis jalaan callis, sadaffaa maa na gaafatte amma hayi. Jaarsuma nama na hawwisiisa maakii. Maal gochuu ibsa hawwiteeti? Ibsaa ammaa dhiisi gaa, yaani maakiyyee ibsa. Mookiriyaa mookiri. Gurorroo kee gubbaa dhaabbadhee na zaanaa. Kokkee kana gubbaa dhaabbadhee. Yaa Oromoo, wallaahi double copy link godha wallaahi. Maakiyyee, amma atuun jaalalaan ibsaarra qabame jechuudha. Qoy, misaaleen si himuu jira, okay? Tasa akka ibsaarra jaalalaan qabame. Mee maal goota lubbuu, yaani sin azzansiisu? Qabu qabamuu yoo qabamte rakkoon hin jirre, qabamuun bar rakkoon hin jiru. Maaliif jaarsa kiyya jaalattaa jechuu hin danda'u, because namni tokko anallee yoo na jaalate normalidha, jaalachuu ni dandeessa. Garuu ችግሩ ala nam tokko waan hin harkanne jaalataa oolullee maal godhaaf ree, faayidaan qabu bara. Okay, waan si gaafadha. Fatiyyeen du'aa jirti maakii takkiin ibsaa wajjin guyyaa takka habultuu du'uu wayyamoo guyyaa takka ibsaa wajjin habultuu siin jedha. Astaghfirullah alazim. Anuu si keessaa anaa si keessaa fuudha malee du'aa jirti jaanii natti himuu miti, an si keessaan fuudha. Eessa jirti, du'aa jirti yaa, eessa jirti jeen dhufee si keessaa fuudha bifti. Andee babaa sabaa. Wallaahi jedhi marra an du'uurra ibsaa hojii yoon guyyaan tokko bulee marra koo qaba makiyyee kan keetii qaba. Habibti, maal godhaanan si jeesan sin jabarsa keessaa si keessaan kuta. Maal gootaa jira, maal gootaa, wanti ajaa'iba qabdi. Maatii ilma namaati bara habaaboon kennitan, si warri mana kiyya jirtan sadaqaa kenna. Ililli jaa family, ililli jaa. Amma ummu seenaa gaafii gaafadhee hin gadda. Aboo intal safuudha waan akkana. Ati du'urra naan jette asli wajjin bulu wayyaa jette. Siduuna gaafannaan siduunaanis bulu wayyaa jette. Ashittii gaafannaan ara rakkoon qabu wajjin buleetti. Ati maaliin adda taate? Habibti, ani waan kiyya irratti waan namaan tuqu, waan kiyya namni yoo tuqe hin jaaladhu። ምንም ነገር ቢሆን በራሴ ነገር ቀልድ አላውቅም። መሄድ እስካለብኝ ድረስ ሄዳለሁ። Markaskas anta akkanin jaaladhaan hin jaaladha dhumatti. Bakka akkasii jechuun waan kiyya irratti isa waan namaan tokko waan namaa kana osoo deddeemee miti, osoo ifiina dhufee rabbi haaliqa sodaadhu narraa dabadhu jeetin achitti ofirraa ari'aan. Hin tuqu waan namaa. Wanta akkasii hin waaqiyyee. Silaa guyyaa 3 mana tokko keessa jiraanne anaaf siin ibsaa hin wallalla. Maaliifi akkaataan inni si ilaalu jaalalaan si ilaala beektaa. Oh my God! This is crazy ilaala እዚህ ጋር አባቴ በቃ ጊዜ ሲላሉ ijji koo isinirra bu'ee beektaa eeggadda. Guys, ደስ ta'uudha. ይላል። ከዛ isinis akkas jettee waanuma obboleeyyan fakkaatu Oromoo. Gisee axabbeef jetteen wayyee jedheen inninis wayii gudiin sitti makaa waan hin Guys, galgalate. Tap tap godhamee rabbi jaani moona. Maakina dhagahii wayii sitti hima. Mee atis guyyaa takka akkas naa godhe, mee waan si duunaan naa goote kaleessa. Kaleessa galgalaa yuutuubii koo, imeelii koo jijjiiruudha, tiktookii koo waa hunda, yuutuubii koo kan ni beekaa reediitu kanaan duras naa jijjiire si galee naa jijjiiruudha reedii bira dhaqe. Gizee reedii bira dhaquu lubbuu fixnee naa hojjetee gizee ka'uu maakii makkoosh.